Warri biyyaa waan silaa godhuu qabu hundaa godhaadhaa jira, itti nafnee itti cichanii gaafa kaajaman ka'anii, gaafa wareegaaf qophaa'aa jiran wareegaaf qopheessanii, gaafa lubbuu kennaa jedhaniis lubbuu kennanii, waan irraa eegamu hunda godhaa jiranii. Jara bilxiginnaadhaa lubbuun qeensa galtee rakkatanii reeffa awwaalamuudhaaf gifaan irra jiru fakkaatanii ibiddi karaa adda addaatiin itti qabachaadhaa jira. Karaa kaabaatiin, kibbaan, bahaan jala seeneen maasii magaalaa Finfinneedhaa jalaa woboonis belbelchaadhaa jira. Belbelchaadhaa karaa hundaan itti hammaatti. Bilxiginnaa bara kana karaa hundaan ittiin tolle, lubbuun qeessa galtee akka durillee maanta haasa'uu dhiisanii jiranii, qalbiin isaanii cabxee jirti. Keessattis addaan faffaca'uudhaatu mul'ata, addaan diigamsaan mul'ata. Keessattuu garee OPDO gidduutti wal amantii dhabuu mul'achaadhaa jira. Fincila uummataa kan maanta na ka'ee Oromiyaa guutuu, almost Oromiyaa guutuu wal gahaa jiru kana gubbatti wanni jiru, warri humna qabus warri qawwee qabus jala seenee naannoo Finfinneedhaa kana waa balleessuun daranuutu abdii murachiisaadhaa deemaa jirti. Diinni alaatis itti hammachaa jira. Maqaleedhaa wajjin akka biyya adda addatti wali gaanfachaadhaa jiran. Abiy Ahmed ka'ee Maqalee dura dhaabbachuudhaaf humna ittiin qabu, tabaroo ittiin qabu, Maqaleedhaa tarraa gatteessuu miti. Eertiraadhaan maas dhufteeti walitti duruudhaa, wali kaasuudhaaf, uummata Oromoodhaan maasii wareegama barbaachisu kabalchiisuudhaaf akkuma kaleen nu seenii ibidda jala shidaadhaa jiran. Abiyyi sodaate, humna hin qabu, waraana amanuu hin qabu, nama isaaf loluu hin qabu. Itoophiyaa keessaa Abiy Ahmad beezii qabu. Beeziin duraa silaa uummata Oromoodhaati. Uummata Oromoodhaa ganeeti fixuu eegale. Oromoon naan dhabduu, Amaara gartee warra waa beeku, warra lugsummaa beeku kana yoon qabadhe naa wayya jeeti karaa Amaaraa achi goree, Amaarrinis itti garagaleeti immoo beeziin isaa Amaara keessaas hin jirtu, waan qabatu waan dhiisu wallaale. Fatanaan Tigreen keesseef warri Tigraay ka'eef ammaasii jabduudha. Manguddummaa halkanii guyyaatti ergatee waywaata Abiy Ahmed. Nu araarsaadhaa warra Awurooppaa yaama, warra Afrikaadhaa yaama, Tigraay wajjin araarsaadhaa, Tigraay humna qabdii, alloluun barbaadu, kottaanii araaramnaa jedhan. Warri Tigraay maaliin qabe? Lakkii, akka guutuu biyyatti hojjaa soyina. Federeeshinii guutuu walitti dhufnee warri Oromiyaa bakka bu'us, warri Sidaama bakka bu'us, warri Walaayittaa, Somaalee kan baattaa bakka bu'us akka biyyatti waliin maranna, wanni addatti nu wajjin marattu hin jirtu, nuti waan humna qabnuufi sodaadhaaf isin wajjin maradheetta, warra hiitee hidhaadhaa gabbaasi, gaafa san akka guutuu biyyatti hojii haasuu jetteeti danqaraa dura keessa Tigraay. Danqaraa guddaa dura keessa. Inni warra qawwee hin qabne maddi galcheetti hidha guuree itti dhiisee, warra qawwee qabu kanaan firraa kadha jee mootummaa Awurooppaa, mootummoota Afrikaadhaa, mootummoota addunyaa yaamee Tigraay wajjin araarsaa jee halkanii guyyaa miilarra kufaa jira Abiy Ahmad. Takka qeensiidha ergata, takka sheekota ergata, takka maarii ol erga, diigan jarre. Maal dura kaan? Lakkee yoo haasofne akka biyyatti hojii haasofnaa. Maal goota? Hidhamtoota Oromoorraa kaasee warra siyaasaan hidhamii hunda hidhaadhaa dura gayyaas. Lakkiidhaan baasuu akkanii wali fayyuu barbaadu isin warra gartee qawwee qabu warraan sodaadhu kana qofaanii, warri kun qawwee hin qabu, waa takka illee nan godhu, isinummaan natti fayyaadha, isinummaan natti araaramaadha yaalmaan Tigraay. Duuba dubbichiin kaateen gubbatti ilmaan Oromoodhaatis biyya keessaa fincila sadarkaa ol aanaati wanni godhamaa jira. Arraa fi kalee Oromiyaa keessa saaraa jira, fincilli uggurri Oromiyaa keessa saaraadhaa jira. Kuni dhiibbaa guddoo godhaa jira, kun abdii murachiisaadhaa jira. Kun bu'aan isaa jaruma OPDOdhaatu akka wal shakku, akka waliin amanne, akka waliin dhageenye. Abaluu Shimallis maali jira, Abiy garam jira, Alamuu Simee garam jira, eenyu Xilaayin garam jira, adda walaayita harkaa wal dhawaadhaa jirti. Itti muddaa, yeroon ammaan tana yeroo teenyee wal eenyuu miti. Silaa akka caffee dhaammisi, ni dhaggeeffadha. Silaa akka caffee dhaammisi fincila guyyaa 5 hin labsinu. Fincila xumura gabrummaadhaa, uggura xumura gabrummaadhaatu labsamuu qaba yeroo kana. Yeroo mootummaan criticalii keessa jiru kanatti ugguri labsamuu qabu. Dhumaatiin hin haftu, ajjechaan hin haftu. Silaa kan labsamuudhaan malee uggura xumura gabrummaadhaa kan gabbaatee alaa hin galle, uggura irraa maayyiidhaa kan bilisummaadhaan goolabamu kan silaa amma labsamuudhaan malee, silaa akka caffee raammisi silaa sanitti irra gammada. Kun dhiibbaa mootummaa irratti hin godhuudhaa miti. Garuu ammaas guyyaa 5 baatee dhumteetuma galta. Guyyaa 3 baate dhumtee, nama ajjeefame lakkooynee, nama madaa'es lakkooynee, nama hidhame lakkooyneetuma mana gal. Ammaas faraqaa ta'anii dhufu, guyyaa 5 katti aanuuf labsina. Uggura labsinu keessatti injifannoo maal arganne? Qeeroo meeqaan nurraa wareegame? Qeeroo meeqaan nurraa hidhame? Qarree meeqaan nurraa ajjeefame? Hayyee, wareega isaanii kana injifannoo maal faan arganne jennee if gaafannee xiinxaluu dhaqna. Yoonni qeeroon 10 nurraa wareegamte, lubbuun qeeroo 10nii san injifannoo maal nuu fidde? Diina keenya hangam takka laafifne? Hangam takka diina keenya miini jennee bu'aa injifannoodhaatis argachuudha qabna. Kanaafiin fincilli goonu silaa fincila xumura gabrummaadhaa tahuu qaba. Mootummaa tana yeroo hedduu qabneeti, mootummaa as qabnee hugguu isaan hafuura baafachuu dadhaban gadhiifne. Mee ilaala, as qabna. Hugguu isaan wixxifatanii hafuura baafachuu dadhabanii kanatti bawwallaalan irraa laaffifnaa jechuudha. Irraa laaffifna. Obboleeyyan kiyya, rakkinni jiru bakka kana. Ummanni Oromoodhaa manaas taa'ee numa ajjeefama. Labsii guyyaa keessa ajjeefameetuma manatti gala. Qeeroon guyyarraa guuramee hidhamaadhaa jira. Qeeroo wareegamuun irraa hin hafne. Eega labsiin labsii taate, yoo labsii tana labsii xumura gabrummaadhaa, uggura xumura gabrummaadhaa katti fufu. Oromoon hiyyeessa, waan takka illee hin qabu. Oromoon qabeenya duraa badu hin qabu. Oromoon gad aantiidha. Itoophiyaa keessatti ummata irraa gadiiti. Oromoon ummata irraa hiyyeessaati. Itoophiyaan barbadooytee ummanni Oromoodhaa waan dhabu takka illee qabu, duraanuu miskiin. Itoophiyaan barbadooytee laaqamtee ummanni Oromoodhaa lubbuun haara baatu hin jirtu, lubbuun qeeroodhaa mana teessuus numa baati. Qa'ee keessattis numa ajjeefamti. Karaa gubbatti ajjeefama hayyuun Oromoodhaa, barsiisonni yuunivarsiitii silaa kabiitina jijjiiru. Karaa gubbatti magaalaa keessatti qawweedhaan mataa facasee lafaan dhoon. Reefa maxxansineeti reeffachi keenya arra abaluu wareegame, arra qeeroo hanganaa jedhame, arra dubartii hanganaatu gudeedame jennee lakkaa'uudhaa miti. Eega gudeedamuun hin hafin, eega ajjeefamuun hin hafin, eega hidhamuun hin hafin, eega salphachuun keenya hin hafin, fincila kana fincila itti fufee bilisummaadhaan goolabamu yoo goone irra bareedaadha. An silaa kaniin deeggaru sani, akka kiyyaa, akka caffee raamsi, silaa wanni tahuu qabu akkas ture. So amma akka taatittu warreen itti yaaduun hedduu barbaachisaadha. Yeroo hundaahu namni naggada faayidaa hin qabne hin naggadu. Naggada faayidaa hin qabne. Qabsoon godhaa jiru kan akka naggadatti fudhaa. Naggada ammatti jiru kana keessatti bu'aan nuti hirkanne, tirfii nuti hirkanne mee hangam takkaa, maal faadha bu'aa harkanne laaluun hedduu barbaachisaadha. Yookaan maal ta'a? Yookaan ijoolleen onnattee arraan tana kaatee karaa cuftee kana godhaa, karaa cufa, hayyee kara cufna, kana barbadeessa, hayyee ni goona, kana godhaa jettuun boodarra dhawaa ta'an osoo deemtuu hamileen sii gabbu'aadha, hamileen sii caphaadha. Isi gala. Gaafa dhiyoo baanee hoo abalufaan nu biraa wareegameeti injifannoo takka malee galle. Gaafa amma dura baanees abalufaan nu biraa wareegamnee qeeroo 10 dhabnee, qeeroo 20 dhabnee harka qullaa galle. Ammaas farqaatti anus yoo baane sanumaan nu mudachuudhaa ta'a jetteeti ijoollee hamileen caphaadhaa gabbu'aadhaa dhufte jechuudha. Uummanni keenya gaas gabrummaadhaaf duuda shiireessaadhaa deema. Akka akkas hin taane itti yaaduun akkaan murteessaadha. Itti yaaduun akkaan murteessaadha. Akka uummata keenya hamileen gadi hin buune. Take it positive. Wal dura dhaabbachuu waliin mormuudhaaf miti. Garuu akkamtu irra wayyaadha? Ugguroota ammaan duraa takka, lama, sadii, afur keessatti qeeroo meeqaantamtu nurraa wareegame? Qeeroo qarayyoo saba kanaan deemtu meeqaatu ukkaamsanii hidhaadhaa jira? Meeqaatu karaa gubbatti ajjeefame? Meeqaatu dubartii keenya meeqaatu gudeedame? Hayyee, bu'aan dhiigni isaanii, bu'aan lubbuu isaanii hoo maal faadha jennee gulaalle maal garra? Arkuu dandahuudhaatu nurra ture. Kanaafuu mootummaa kana ukkaamsinee as qabnee gadhiifnee maas hafuura baafachiisuun gaariidhaa miti. Mootummaan biltsiginnaa mootummaa humna hin qabne. Mootummaan biltsiginnaa mootummaa diinni alaa fi keessaa itti heddummaatee jiru. Mootummaan biltsiginnaadha. Mootummaa faayidaa hin qabne, mootummaa dikee namoota sammuun horofaa ka istiraateejii baasuu hin dandeenyeetu mootummaa tana keessa guute. Mootummaa biltsiginnaadha. Mootummaa hayyoota ukkaamsitee wallaalaadhaan biyya bulchaa jirtu. Kana hin dagatina. Hayyoonni silaa istiraateejistiin qabsoo tanaa, mahandisoonni warri ciccimaan Oromoon qabdu mana hidhaa jiran. OPDO keessa warri jiru warra akka tanaa haadhaa kana. Warra akka kamaal galchuudhaa kana shuuroo nyaateetuma quufee waan fedhe haasa'u. Shuuroo garaa guuttateetuma waan fedhes bee haasa'u. Warra akkanaa kana warri OPDO keessatti hafe. Warreen sammuun horofaa, warreen sammuu wahii yaada hin qabne, hayyoonni akka Jawaar Mahaammad, Baqqalaa Garbaa, Abdii Raggaasaa, Gammachuu Ayyaanaadhaa kun har'a mana hidhaa keessa jira. Maaliif? Gadaadhaatu gadaa wallaalaan biyyaan deemu, gadaa hayyuun keessatti ukkaamsamuudha. Gadaan ammaan tana jiru gadaan Abiy Ahmad gadaa hayyoonni ukkaamsamee wallaalaan biyyaaniin deema jiru jechuudha. Kanaafuu wallaalaa walga'e, wallaalaa hogguuni xiqqoo qeerroon itti muddite, qeerroo asiin qabde, lubbuun asi galtee eessa seenna ifiin jiru kana akkamitti hafuura baafachiifna? This is my question. Akkamitti hafuura baafachiifna? Jarri gowwaadha, wallaalaadha. Hogguu lubbuun asi galtee fira fincaanan, hayyee irraa dhaabaa, fincila kana irraa dhaabaa. Gaafa akkas jenne, obboleeyyan kiyya, Oromoodha miidhaa jirramu diina miidhaadhaa jirra? Think about this. Mee itti yaada. I got nothing against you. Mee dhugumaan itti yaadaadha. Hogguu jarri doofaan kun ukkaamamee asii qabamee ofirra fincaane, hayyee fincilli guyyaa 5 guutee jiraatii ofirraa dhaabaa, qeeroo mana galaa. Gaafa qeeroo mana galte, jarri doofaan kun irra deemeeti qeeroo teenya kaan mataa facaasee, kaan manarraa fuudhee, kaan fannisee, dubartii taan gudeedee, kaan haadha dhiiraa xiqqeessee, manguddoo xiqqeessa. Nuutu carraa akka inni akkas godhu carraa san nuutu kennaafii jira. It is our mistake. Waan kana fudhachuun gaarii. Yoo labsii kana labsii dhaabbataa gooneeyo. Yoo labsii dhaabbataa gooneeyo. Silaayis bilisummaan qaaliidha. We know this. Bilisummaan qaaliidha. Wareega barbaaddi. Bilisummaan tanuma wareegamtee arkamteetu mi'aawaahu. Uummanni Oromoodhaa bilisummaa isaatiif wareegamuudhaaf qophii ta'ee jira. Uummata bilisummaadhaaf wareegamuudhaaf ka'aa jan ka'u. Wareegamaa jedhan wareegamu. Ka'aa lolaa jedhan lolu kana lubbuu isaa tana qusannee waan irra wayyaatiif, injifannoo irra wayyaatiif oolfachuudha qabna waan ju'uun qaba jechuudha. Uummanni keenya nu dhagaa jira. Qeeroo nu dhagaa jirti. Garuu waan irra wayyaadhaatiif maan oolfanne? Fakkeenya asii kenna. Waan garaa nama gubaa. Uummanni Walaayittaadhaa gaafa hooggantoonni isaanii duraa hidhamu gabbaanii guyyaa 6tti guutuu isaanii hidhaadhaa baasanii, uummanni Walaayittaa xiqqaan kabajaadhaan mana kabajaan mana galan. Uummanni Oromoodhaa hayyoonni keenya eega hidhame hangam takka. Uggura ni goona. Fincila ni goona. Qeeroon ganni baate. Qeeroo 2000 olii nurraa wareegama. Qeeroo 2000 ol fincila marsaa lammaffaa qofa, marsaa lammaffaatti Harargee qofa keessaa qeeroo 180 wareegama. Mee wareegni isaanii sun maal tare, maal fide? Warri Walaayittaadhaa gaafa gabbee osoo wareega hanganaan kafaliin uummata xiqqaasaniin gaafiin isaanii deebitee fi hayyoon isaanii hiikamee fi kabajaan mana galan. Kanaafuu ani wanniin isin gaafadhu, obboleessoo dhageeffadhaa. Qabsoon gubaalaa miti. Qabsoon irratti beekumsa argachuudhaafii miti. Ittiin beekamuudhaafii miti. Qabsoon online gubbaadhaa ittiin dhaadachuudhaafii miti. Miidiyaa gubbaadhaa wal faarsuudhaafii miti. Qabsoon Oromoon godhaa jirtu qabsoo bilisummaadhaati. Qabsoo bilisummaadhaati. Lubbuma akka teenyaatu wareegamaadhaa jira. Lubbuma akka ilmaan keenyaatu wareegamaadhaa jira. Lubbuun tun eega wareegamuun siidhaa hin hafin. Eega wareegamuun siidhaa hin hafin, yoo bilisummaa dhugaa saniin nu ga'uudhaaf wareegamte. Yoo maatii keessaa nam lama wareegame hangi hafe bilisoome. Akkas tahuudha qabaa jeetiin amana. Fincila yookaan uggura guyyaa 3 fi 5 kana an akka nam tokkotti duraas hin dhaabbu, irraas gammachuu hin qabu. Irraas gammachuu hin qabu, duraas hin dhaabbu. Fincilli Oromoon arra godhuu qabdu. Yeroo mootummaan Itoophiyaa girgiroyte Tigraay gubbaatti kaatee jirti. Abiy halkan rafee hin bulu. Abiy Ahmad wallaahi sodaa Tigraay halkan rafee hin bulu. Abiy Ahmad amaarri itti gargaleeti Abiy biyya diigu jira. Nu fakkaateeti waan nu jaatu fakkaatee nuufi Oromollee walitti buusu jira jeeti amaarri arra hubachaadhaa deemuudhatti jira. Waan Abiy yaadu amaarri arra baraadhaa jira. Nuufi uummanni Oromoodhaa kun akka fedheen ta'uu bara dheeraadha waliin jiraanne osoo Abiy hin dhufin dura Oromoodhaa fi amaarri wal ajjeesaadhaa hin turre. Maaliif eega Abiy dhufe wal ajjeesuun kun eegalamtee rakkoo ka qabu Abiyyi jaruma Amaaraatiif galaadhaa jirti. Kun maal godha? Beezii inni Amaara keessaa hin qaba jee yaadu san isa dhoorkaa jechuudha. Qabsoo teenya hangas takka bal'ifnee yaaduudha qabna. Eega rakkoo akkanaa tana keessa hangalan taate maaliif haada dheereessinaaf maatti hin gabaabsine? Maaliif diina keenya maddii deemnee haada dheeressinee fi kan inni asiifichi deemee mijjeeffatee qeerroo teenya ajjeesu maaliif goona? Haanni karaa hundaan itti gabaabbate nuti maaliif ittiin bunne? Hay qeerroon kaatee ka'aatti buta, wareega irraa maayyiidhaa kafala, bilisummaa teessan labsa. Karaa hundaan jabaadhaa, ijoollee waraana qabdus waraanaan jala siqa. Qeerroon waan dandeessaniin ka'a, ajjeefamuudhaa miti. Self defend kaa qophaawa. Biltsiginnaa qe'ee teessan keessaa baasaaf keessaa. Kuni uggura itti fufu ta'uudha qaba. Qabeenya mootummaa tanaa fudha. Oromoo Oromoo miskiina. Warri abbootii qabeenyaa gurguddoo warra qabeenya qabu warra biyya qabuutu lakkii biitii jeeqamtee ni hiyyoomnaa, biitii jeeqamte qabeenya keenyaa nurraa badaa, biyyaan miskiinaa, nuti duraanuu miskiina, uummanni keenya duraanuu hiyyeessa, maal dhabna? Namni meeqa kaampaanii qaba? Oromoon biliyoona meeqa qabdi? Mootummaan ugguu hin sobu qabeenya biyyaa balleessitanii, biyya hiyyoomsaa jirtanii, diinagdee biyyaa badaa, diinagdeen Oromoodhaa kabadu hin jiru, hin qabnu haa duraanuu. Diinagdeen Oromoodhaa kabadu hin jiru. Namni keenya qabaataa meeqaa jiraaf nurraa bada. Namni keenya hiyyeessa. Namni keenya karaa gubbaadhaa kadhata. Namni keenya hin qabajulleen wooma ilmaanii kennee nyaatee buluu qaba malee waan sanii olii hin qabu. Hin qabu. Maal qabaannetti maal nurraa bada? Warri biyya bittu yoo jeeqamte ni kasaarra jiru warra waa qabu. Saboota waa qabu. Saba Amaaraa, saba Tigreedhaa waa qabu. Warra achi keessaa qabeenya qabu. Warra Itoophiyaan tuqamuun isaaniif kasaaraadha. Warri ibiddi qabachuun isaaniif kasaaraadha. Warra waa qabuuf nuuf miti. Nuti immoo nuun sussuban. Nuti nuun sussuban. Biyya keessanii badaa misooma Arsii keessatti kana goonee jirraa kaampaanii kanaa gubumee ilaalaa. Badhaqanii tiiviidhaan. Kaampaanii akkanaa kan uummata Arsiitiif Arsii keessa ijaarree kaampaanii maarree horsiisu maarree duraa guban jedha. Arsii waa takka keessaa fudhachaa jirtu. Sumuunii takka argachaa jirtu. Qotee bulaan Arsiidhaa qoteetuma hiyyummaadhaan bulaadhaa jira. Wallagga keessatti kaampaanii maarreedhaa ijaarree hunoo qeeroon kaampaanii kana balleessuudhaaf warri Oromoo Wallagga jirtu bu'aa takka irraa argachaa jirtu. Gabaleen teenya dachii qotteeti ilmaan fitti qoonqoo kennaadhaa jirti. Kun hiyyeessi biyya irraa bahaadhaa jira. Obboleeyyan kiyya Oromoo waan dhabdu takka illee hin qabdu. Oromoon Itoophiyaa keessaa dachii takkitti akaaffatan san ka magaala galee suuqii takkitti ilmaaniin guddifatu. Yookaan bajaaj takka yookaan makiinaa takka makiinaa lama yookaan kondomee xiqqaa tokko magaalaa keessaa yoo qabaate sun qabeenyaa miti, qabeenya siin malee miti. Tokko tokkoon Oromoodhaa siraa arra miliyoonota ta'uu qaba. Qotee bulaan keenya siraa dachii qotee ilmaan isaa daara baasee quubsee ollaadhaaf kennee jiraachuu danda'uudha qaba. Lafa akkasii qabna. Arra wanni qabnu kun qabeenya isinitti hin fakkaatin Oromoon hiyyeessaa. Warra qabeenya qabuutu nu jala mataa qabatee biyya guddoo tana diinaa Itoophiyaa akkamitti akkas goonaa Itoophiyaan akkamitti akkas taate? No, Itoophiyaa is not ours. Itoophiyaan teenyaa miti. Nuti Itoophiyaa keessaa waa takka illee hin qabnu. Itoophiyaa keessatti kabajaa hin qabnu. Itoophiyaa keessatti Dhagayaman qabnu. Itoophiyaan nun beektu itti rarra'uu dhiifnee nuti hiyyeessa warra qe'ee ifirratti saamamee, qe'ee ifirratti hiyyoomee, qe'ee ifirratti dalagee ilmaan fi guddifachuu dadhabe Oromoon. Qe'eesa bakka akaakuun abaabayyuunsaa irra dhalatan gubbatti Oromoon ilmaan ifii hiyyummaa keessaa baasee barsiifachuu dadhabe. Osoo lafa qabu, osoo qabeenya qabu, osoo albuuda qabu, osoo wanni lafti isaa magarsitu. Silaa ilmaan qotee bulaan Oromoodhaa achirraa ergee Ameerikatti, Awurooppatti barsiisuu danda'a. Namni lafa guddoo san qabu waa meeqa irratti oomishee addunyaa irratti bara ilmaan qotee bulaatti tujjaarrini. Ameerikaa kanatti tujjaarri eenyu? Ilmaan qotee bulaadhaati. Maaliif namni jiru, namni dhalate hundinuu lafatti haajama, lafarraa nyaata, lafarraa dhuga, lafatti awwaalama. Namni lafa qabu addunyaa kanatti tujjaarri nama lafa qabu. Ka magaalaa jirus baadiyyatti haajama, lafatti haajama. Qotee bulaan nyaachisa. Qotee bulaadhaan quufee utaala. Kanaafuu uummanni Oromoodhaa uummata lafa qabu, uummata lafa ofirratti hiyyoomee miskiinomee abjuudhaan tujjaaraa qabeenya kanaa sirraa badaa hin fincilinii, kanan balleessinii, kunis keeti tokkollee keenyaa miti. Kaampaaniileen Oromiyaa keessa jirtu hundinuu yoo taaksii mootummaaf galchite malee wanni investoroonni galanii ijaaran hundi uummata keenya faayidaa hin jiru. Kanaafuu qeeroon waan godhuu qabdu achirraa eegalaadha. Aboo booroytu malee hin xaliiltu. Booroytu malee xaliila'uu hin eeginaa qeeroo. Yoo badde malee hin qaceeltu. Dukkanaan booda bariidhaa jira. Waan godhan tartiibaan godhaniituma bakka yaadan san gahuudhaaf gaariidha. Kanaafiin fincila qica qicaa kana qica qicaa kana caffee raammisan duraas hin dhaaphuu hin deeggaruus. Silaa julmaadhaaf gaariidha. Haga hidhamtoonni Oromoodhaa warreen maqaa Oromoodhaatiin hidhaman hidhaadhaa gabbanii alaan galu. Fincila kana hin dhaabnu. Makiinaan takka nu keessa hin dabartu. Laala. Hanga hidhamtoonni keenya hidhaa gadhiifamu makiinaan takka nu keessa hin kuttu. Hanga hidhamtoonni keenya hidhaa gadhiifamu kaampaanii nu keessa takka hin dalaytu. Qax. Yaaboo yoo akkas goone bilisummaan torbaan lama. Nuutu beekaadhaa maddii deemee hayyoonni keenyaas harkaa wal dhooytee labsii guyyaa 5 guyyaa 4ffaa 5ffaan baruu dhuma dhumatee jira, goolabamee jira. Look at this. Labsiin faraqaa kanaa dhumatee jira, goolabamee jira. Beekadhaa miidiyaa gubbaa labsidha. Yaa obboleessoo akkaataan ittiin maan dura deemaa turre wallaahi qabsoota galmaan hin gahu. No. Gaafa nuti labsiin dhumatee inni asii labsine jarri qawwee fudhateeti abba gowwajjeessa. Qawwee fudhatee ganda keessa ka'e. Ijoollee qeeroo kalee waan kana lafaa kaaftee uummata kan jaartee gabbaaftee mataa mataa keessa kaan qabee hidha kaan. So labsiin guyyaa hay guyyaa ati dhaabdu diinni kamiin beeka? Diinni gubee kama diina gargaarte. Taayyeen faan ta'anii guyyaa 2 hafee dhumateera. Guyyaa 3 hafee dhumateera. Boru guyyaa isa dhumaatii hojii keessan idilee eegalaadhaa jedhan obbiloon teesse. Boru guyyaa isa dhumaatii hojii keessan idileetti deebitu ijoollee nama baafti ijoollee shakkamtuus Oromiyaa keessaa isaan qeeroo ofiin jedhan kana belleessaa kaan ajjeesaa kaan hidhaa jeetti taa'ee ajaja kenna jechuudha. Abiy Maraataan Abiy Maraataadha. Eenyu haala mijeesseef? Nuutu haala mijeesseefi jechuudha. Nuutu haala mijeesseef. Labsiin faraqaa kanaa guyyaa 3f. At least guyyaa kana maan dhoysin? Guyyaa hanganaa fi maaltu fiti? Maa himuu fees? Eenyutti himta? Sigalee? Ijoolleen biyyallee waan kana hubadhaa. Ijoolleen biyyaa ka viidiyoo kee dhageeffattan. An yeroo hedduu namni hedduun naa wajjin walii galuu dhabuudhaan malchiisa. Namni hedduun naa wajjin walii galuu dhabuudhaan malchiisa. Maybe yeroodhaaf amma waan emotional taataniif caffeen maal haasawaa, caffee akkamitti waan akkanaa ja'a. An namni abbaan fedhe waan fedhe jee obboleessu awwali barbaadu. Dhiigni Oromoodhaa akka ganna qabu. Lafarra malee lafa rakkabu hin barbaadu. Dhiigni Oromoodhaa akka ganna qabu. Akka xiqqaattus injifannoo wayii galmeessuu hin barbaade. Maaliif? Lubbuun qeeroo taphaa jirtu hin bar onnatee gaafa gabboo bar sabaaf horii gaba. Biyya isaatiif horii gaba. Nama du'aa qofa lakkoofnee harka qullaa galuun ni nifadhen. Ni nifadhe akkam tokkotti. Nama reefa lakkoofnee maxxansee gaafa labsiin dhumatte harka qullaadhaan gala. Mee maaliin namatti hima? Mee maaliin odeessa? Maaliin dubbadha? Qeeroo hanga siddee qeeroo hanganaa jedhamee himin. Hayyee qeeroo yeroo mee maal fiddee maal injifannoo maal fiddee yogguu jenne xiqqoo namatti ulfaata. Asirraan dhaabbadhee haasawaadhaa jira. Kanaafuu yaaboo labsiin tun eega wareegamuu nurraa nafin labsii bilisummaadhaan nu geessu yoo taate. Waan hedduu dubbachuun gaarii as gubbatti. Waan hedduu dubbachuun gaarii miti. Garuu mee dhugarratti hundooyne dhugarra dhaabbannee dhiiga ganna qabu kan akka dhiiga ilmaan keenyatti ilaalle akka dhiiga obboleeyyan keenyatti ilaalle dhiigni kun waa fiduudha qaba jennee haa ifamansiifnu. Haa ifamansiifnu. Yookaan osoo hin beekne biltsiginnaadhaaf yookaan warra badhaadhu kanaaf haala mijjeessaadhaa jira. Akkatti qeeroo qabanii haala mijjeessaafii jira. Akkatti qeeroo miidhan istiraateejii keenyee fi hunoo warra farqaa tana bee keessaa warra jajjabaa laalaati keessaa qaqqabaasin. Warra ganda kanatti bee keessaa qeeroo jajjabduu laalaa keessaa qaba. Maaliif qeeroo jajjabduun keessaa qabnaan ganda kana keessaa wulii farqaa waliidhaa akka duraasitti hin banne. Ammaas ni ban ammaas hanga jabaa keessatti keessaa qaban. Boodarra uummata keenya akkuma TPLF nu gootetti ija malee hambisanii jechuudha. Ija malee hambisan. Uummanni ija malee hafe. Uummanni hayyuun keessaa dhaan gabrummaa duuba isheessee fudhata. Arra dandamoota qabna. Warreen yaada kiyyaa mormitaniis naan mormaa itti sokkee garuu mee tasgabbaawaadhaa caffeeraamis maal haasawaa eessarra dhaabbatee dubbachaa jiraa waan jiru hubadhaa itti yaada. Naan mormuun rakkoon qabu. Ani fincilli uggurrimmaan tanaa kun hanga gaafiin Oromoodhaa deebitutti dhaabbachuu hin qabu jedhaman. You are not going to take it, but this is what I believe. Hanga gaafiin Oromoo deebitutti dhaabbachuu hin qabu. Mootummaan biltsiginnaa laafee jira, abil maraatee jira. Ifiifuu wal shakkaadhaa jiran, wal afaan deebi'aa jiran, OPDO'n keessaa nu barreessaadhaa jiran. They are telling us dadhabbii jirtu, wal shakkii jirtu nutti himaadhaa jiran. Odeessa kana isin ni qabdan. Kanaafuu itti yaada. Haye hanga isaan darsa guuratanii lakkii mo'amnee jirraati yaanee fincila guyyaa 5 jettan kana nurraa dhaabaadha. Nuti bakka yaanee jiran jedhe hanga seenaa. Waan godhuu qabnu hedduudhaa jira. Karaa biraatiin Oromoonni magaalaa Minneapolis naannoo siidhaa jirtan galanni keessan kubaantama. Hagammaan tanaan beekan ture Oromoota naannoo kana jiraatu waltajjii 2008 2005-6 illee irraa qooda fudhee garuu dura bu'ummaadhaan akkatti qooda fudhannee ilmaan Oromoodhaa kan naannoo kana jiraattan dhugatti waan Oromiyaa xiqqoo isiniin janiif waan Oromoon isiniin boontuuf isiniin dhaadattuuf kalee akka gaartii harka jechuudha. 2009 yaadadhe kalee 2009 hogguu kalee namni keenya dhufee maallaqa hiikkatee akkasitti dhangalaasu 2008 gama dhumarratti halkan tokkotti 500,000 walitti qabne gaaf tokko bakkaan keessa jirutti 500,000 walitti qaban.